Akkam jirtan nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Maqaan kan koo Dr. Yawala Shaddammaqa jedhama. Waldaa hojii gamtaa qusannoo fi liqii Itiyoo Xirriit keessatti itti aanaa hojii raawwachiisaa olaanaa damee tajaajilaa ta'een hojjechaa jira. Egaa akkuma beekamu har'a kaniin asitti isin duratti argameef ayyaana du'aa ka'uu Gooftaa Yesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan ummata kiristaanaa hundaaf baga ayyaana du'aa ka'uu Gooftaa Yesuus Kiristoos bara 2018 isin ga'e jecha. Akkuma beekamutti dhaabbanni keenya hojii waldaa gamtaa qusannoo fi liqii Itiyoo Xirriit tajaajilawwan adda addaa ummataaf hin kenna. Maamiltoota isaatii fi miseensota isaatiif hin kenna. Tajaajila qusannoo, tajaajila liqii, tajaajila gorsa adda addaa kennuudhaan waggoottan afran darbaniif ummata baay'eedhaaf carraa adda addaa uumuudhaan amma asitti hojii gaggeessaa jira. Gara fuulduraattis namoonni miseensa dhaabbata keenyaa hin ta'in miseensa dhaabbata keenyaa ta'uudhaan carraalee adda addaatti fayyadamuudhaan jireenya keessan akka fooyyeessan jecha irra deebi'uudhaan baga ayyaana du'aa ka'uu Gooftaa Yesuus Kiristoos bara 2018 isin ga'e jecha. Ayyaanni kan nagaa, kan badhaadhinaa, kan fayyaa isinii haa ta'u jechuun barbaada.